wal qabattu tana manaasistuu jechuudha. Tana manaasistu. Dhugaadha. Dhugaadha. Shira hojjetamee jira. Akkatti hojjetamee jira. Karrayyuun dibicha qalatteeti halkan guutuu du'aayii karaa sirna kabajattuutiin godhattee dhiiga addarra godhattee halkan guutuu wanta jechaa bulan. Gaafa 22 ganama poolisni dhaqee isaan marsee jechuudha. Sababni poolisni dhaqeef ijoollee shanee nama lama kan poolisatti kijiba himeetu poolisni san fudhatee ijoolleetti dhaqee jechuudha. Gaafa 22 Sadaasa 22. Gaafa 22 gizeetti dhaqan nama 39 qaban jechuudha. Nama 39 qaban. Nama 16 bosona Basaqqee jedhamu geessaniiti jilbiiffachiisanii naasuu malee ajjeesan jechuudha. Naasuu malee. Hin qabsoofne nuti tanaaf. Naasuu malee. Eega qabamee'uu namni maaf ajjeefama? Hidhuun osoo danda'amu? Mana murtii dhiyeessuun osoo danda'amu? Sababni ajjeefamuuf maal? Nam 16 jechuudha. Bosona Basaqqa ja'amutti jilbiiffachiisanii fixan. Dhugaan tanuma. Lamaatu kana keessaa bahe kan ajjeefamin. Lameen bahe kana ka lubbuun bahe kanaatu dhugaa tana baase. Warra lamaan sana amma maqaa isaanii hin himnuu jechuun nageenya isaaniitiif. Osoo maal jaa jechuun abbaan silaa waan kana gaggeesse. Osoo nama 23 nama 39 guutuma qabdan sanuu akka jirtu cicci gootanii. Osoo akkas gootanii bakka takka fixxanii. Oduun tun har'aan tana kaatee mootummaatu abbootii gadaa karrayyuudhaa ajjeesee tayyattu tun nutti hin kaatu turtee hambisuu keessanii sirrii miti jedhanii ijoollee poolisaa komatan jechuudha. Shaneedha jedhanii akkas godhan. Jarri shanee miti immoo. Uummata Oromooti. Karrayyuun nan laallattu. Yoo anaaf abbaan kiyya dhalchuu baatellee karrayyuun obboleeyyan kiyyaami Oromoomi. Yoo haati tiyya naa deessuu baattellee karrayyuun Oromoomi Oromummaan Oromummaa mita nuti obboleeyyummaan itti qabna waliin jennu tun. Hoggansa waan hojjetu hin beekne. Haadooddii fi ilaalaa saba isaa hin qabne. Kaantummaa saba isaa hin qabne. Osoo abbootiin gadaatii fi namni 39 kun guututtuu yakkamaa ta'ani. Eega takka qabaman hin dheeysine. Mana hidhaa geessanii qorachuun hin danda'amu. Mana hidhaa geessanii heeraan itti muranii hidhaa teessisuun hin danda'amu yakkamaa taanaan. Cubbuudhaa jechuudha. Hin qabsoofne tanaaf. Gosa tiyya ta'uu hin qabu. Haati tiyya naa da'uu hin qabu. Godina kiyya ta'uu hin qabu. Amantii tiyya qabaachuu hin qabu. Oromummaa qabaannaan naaf obboleessa siif dubbachuudhaaf hin qabsaawaa ture siif dubbachuun narrattis haqaa jechuun maas. Qabsoo nuti qabsaawaa turreefis tana. Kalees akkitti qabsaawaa turree kana har'a immoo mootummaa keessa jirra jennee wanni callisnuuf hin jirtu jechuudha. Hin jirtu. Hin jirtu. Tanaafii mi jiruu qananii dhiisee wanni inni biyya galeef. Hoggansi yakka fadhe gizee hojjetu. Hoggansu cubbuu fadhe gizee dalagu. Laalee callisuu hin garre jee bira dabruufi miti. Kaniin asitti aarsaa kafalu jiru. Rabbiinuu na taajjabaa jechuudha. Rabbiinuu. Egaan dhugaan kalee Jawaar irra qabsaa'e. Egaan dhugaan kalee Piroofeesar Maraara irra qabsaa'e. Egaan dhugaan kalee Dooktar Milkeessa irra qabsaa'e. Egaan dhugaan kalee Shanee irra qabsaa'e. Arraas dhugaadhaan hoggansa mataarra taa'ee yakka kana hojjetu irra qabsaa'uu baannaan Rabbiinuu na gaafataa jechuudha. Dhugaa tanaan nu duuba jira. Kaayoo qabsoofnuuf tanaatu nu duuba jira jechuudha. Isii tanaaf qabsoofna. Eenyu haa dubbatuuf karrayyuuf. Tun qoftii nu gahaadha. Hoggansa mataarra jiru itti gaafatamaa taasisuuf. Tun qoftiinu osoo hattummaanuu jiraachuu baatte. Tana caalaa ammaas kan nama gaddisiisu, namatti 16 ajjeesanii wanta jaan keessaa 23 hafe san keessaa tokko osoo tumaniiti ajjeesan. Reefka sanii wajjin ammaas guyyaa 4 bulchan jechuudha. Hanga reefki xiraawee ajaawee tortorutti. Guyyaa 4. An Oromoofiin qabsaawaan fuula hoggansaa bitachuufi miti. An Oromoofiin qabsaawaan bolola aangootiif miti. An Oromoofiin qabsaawaan maqaadhaa miti na biratti. An Oromoofiin qabsaawaan anumarraa dhugaadha. Eeganarraa dhugaa taate immoo kiyyaa fi kaan hin qabdu. Nu hundi tokko. Tana haa qabaachuu qabnu aantummaa. Xawalwaallummaa hin qabnu jechuudha. Kaan waan jibbinuuf hin qabnu. Kanaas addatti waan jaalannuuf hin qabnu. Daandiin ida'amu daandii keenya, paartiin badhaadhinaa paartii keenya, paartii keenya keessa taa'ee, daandii keenya keessa taa'ee hayakka uummata keenya irra danda'u hojjetu. Jaala kiyya na kabaja, na jaalata, harka narra kaayyata, waliif bilbilla, waliif lafaa ol kaana, waan teekstii waliif goona, wal dubbisna, jabaadhu naan jaa, waan hin fadhe irraa hin harkadha je'ee yakka ati hojjettu sirraan dhiisuu jechuudha. Hin dhiisu. Hin dhiisu. Kaayoon an qabsaa'u jiruutu tanaa miti. Kaayoon an qabsaa'u jiruuf ummata keenya gidiraa keessaa baasuuf sanumaan narraa dhuga. Sanuma ammaas taniin godhu jiru jechuudha. Malee paartii takka keessa waliin jirra, hojmaata paartiiti, maarree paartiiti hin dalagu as keessa. Yallame. Ayisaram. Bacirraash. Wareegamaan an biyya tanatti amata 2 fi cinaan dabreen asitti an kafalu jiru naatu beeka. Aarsaan an asi kafalu jiru naatu beeka. Osoo aantummaa qabaachuu baadhee maaltu as na fide? Maaltu na fide? Maal naan jaa Rabbiin hin sagaduuf kun? Maal naan jaa? Fuula fuulaan ta'a. Ha jaalannuu fi ha jibbinuu qabnu. Ha dhugaarra wal diddinuu fi ha dhugaarratti adda baanuu qabna malee. Hin qabnu. Kun hundi ka taa'umu jiru komishiinarii poolisiitiin. Araarsaa Mardaasaa. Oromoon araraafamuu hin qabdu. Rakkachuu hin qabdu. Poolisoonni keenya ka bakka hunda jirtan gootummaa keessan ni beekna. Aantummaa isin qabdan ni beekna. Jaalala isin uummataa qabdan ni beekna. Tun badii teessanii miti. Badii hoggansaati. Waraanni ajajaan hogganama. Waraanni eemaraan deema. Akkatti inni leenji'eetu akkasi. Tun poolisoota dhimma kana raawwatee hin laallattu. Poolisni, waraanni dirqamatti kenname raawwata. Dirqamatti kenname. Qulqulluudha poolisni naannoo Oromiyaa, miseensonni, hoggantoonni godinoota, hoggantoonni aanaa, kan magaalota keessa jiran aantummaa sabaa qabdan, paartii badhaadhinaa ni jaalattan, dhugaadhaaf qabsooftan ni beeyna, isin hojii hojjechaa turre. Teessanii miti badiin hoggansa abbaa ajaja kanne. Waraanni ajajaan deema. Yoo waraanni tokko ajajamee, yoo ijoolleen amma na eeydu ajajamtee hangaasaa kuchiisaa jaaniin, hammeenya ijoolleetii miti, ijoolleen ajaja raawwatti. Tanuma dhugaan jirtu. Akkatti leenji'aniitu akkasi. So jaalala uummataa qabaachuu baadhee taan mana eeguu jirtu ijoolleen poolisa. Dubbii tana ofitti hin dubbadhu jechuu sila. I'm ready. Sodaa namaan qabu, jaalala uummata kiyyaa malee. Haqaafin qabsaa'u jiraas. Dhugaafin qabsaa'u jiraas. Saniifin dhugaa uummata kiyyaa dubbachuttis jira. Dubbachuufis ta'a. Ka sodaannu tokko hin jiru. Feetee nyaata nyaara nu murta. Feetee fuula guurta. Dhimma kiyyaa miti. Dhimmi kiyya daandii ida'amuutiin, paartii badhaadhinaatiin, bulchiinsa haqa qabeessa, dhuga qabeessa, sirna qabeessa.